Abdii Raggaasaa maal keessa jira laata? Abbaan koo inni dhabu isin dhaga'eera inni kun isin. Abdii Raggaasaa bira deemeen ture. Ergaan bakka inni ciisutti isa argee booda garuu maaliif hin deemeenifiin jedhe. Abdiin suuraa qabu sun, abdiin sagaleen isaa fagoo irraa dhaga'amu sun, abdiin kaleessa Arsiitti argite har'a Baaletti argitu sun, har'a bifti isaa jijjiiramee sagaleen isaatis badee faashaadhaan hidhamee sireerra ciisa. Abdiin nuti beeknu sun amma hin jiru. Amma kan jiru abdii biraati. Sammuu kootu amanee na fudhachuu dide. Abdiidha jedhee of amansiisuun dadhabe. Dhugumatti garaa koo na nyaate. Hangaan itti qoosaa tureen of ceephe. Akkaan isatti balleessetti himeen onnee isaarraa dhiifama akkanaaf godhuun gaafadhe. Abdiin haaluma sana keessa taa'ee jabinni isaa, obsi isaa adda. Osoo ana ta'ee achuma ciiseen haalaan itti lubbuu koo baasee haara galfadhuun barbaada malee fayyeen nama ta'a jedhee abdiin qabaadhuun ture. Abdiin garuu alhamdulillah, wanti Rabbi godhe hunduu kheyrumafi jedham. Dhugumatti dhalli namaa bineensa bineensaa oliiti. Akkas gootee namummaarraa baasuurra osoo ajjeestee irra wayyaaf nama jechisiisa. Gara jabummaa daangaa darbeedha. Abdiidhaaf amma yaala isa barbaachisa. Yaalaaf immoo qarshii isa barbaachisa. Gara Turkii deemee gogaa isaa akka ilaalamuu qabu ogeessonni fayyaa itti himaniiru. Warri qabeenya qabdanus akka keenya warri humaa hin qabne harkuma duwwaa deemtanii gaafachuu miti, qarshiidhaan deeggara. Sagantaa guddaa qabaatii deeggarsa ga'aa walitti qabaaf. Warri sagalee qabdanus walitti koottaa gargaarsa walitti qabaaf. Osoo oolee hin bulin, osoo hin turin haa yaalamu. Akka namaatti nutti dhaga'amuu qaba. An deemee lafatti argeen garaan na gubate. Deemee ilaaluu kootti keessi kootu na cabeeram. Nama gaddisiisa. Abdii yoomiyyuu caalaa amma isinitti hajama. Hawaasni bal'aan, hawaasni musliimaa Itoophiyaa hundinuu Abdii haa gargaarru. Gara Turkii deemee akka yaalamu haa taasifnu. Imala gara Turkiitti godhamuu fi yaalinsa isaaf waan barbaachisu mara haa guunnu. Waan biraa yoo dadhabnes mee sagalee haa taanuufi, warri immoo waa qabdan qarshiidhaan deeggaraa isiniin jennam. Galatooma.